Sindarbe achiduba yuna ratarte lalte muda ani waike kananiyada donorarike kananiyada garu mankabu yo kistola kana lalte faratola Kode kota tisaduma sinala kamiti farfama ani simalem farfadu maga kemale nadadu ani simalem farfadu maga kemale nadadu Gadu lubuko sanalole Jesus ko makanke lagagole Ane zimalem farfadu makake male nadadu Ane zimalem farfadu makake male nadadu Gadu lubuko sanalole Jesus ko makanke lagagole Sati namfne manani dulako tedulte adani akikelo latbe kamani ko sati namfne manani dulako tedulte adani akike ararambe kamani Ararike Baye ararike Ayanike Nadam fulke Ararike Baye ararike Malinunda gadu akanit duamega ole makakof metikanan durake labadu ayanake male kale sindarbamu utu senentane Ofe nambokode karake nafure digike Sif kabadoda ayana kemtunarranchamsu situbeka kaneti asgae sinjalasi nopsu tulabale
Gooftaatti kan gammadu. Who is glad in the Lord? Nama simbira jiru. Say to your neighbor, guyyaan har'aa kan kee ta'edhaani. today is your day. Waan fuutee dhufte sana hundumaa fuutee hin galtu jedhaani. You will be freed from any form of burden you came with. Mee warri gateen baay'attan. How many of you believe that you will cast it down? Waaqayyo irra sin eebbisuuf sin fayyisuuf sin hiikuudhaaf as jira. God is here today to bless you, to heal you, to deliver you. Isaayyaas 43:21. Let's take out from Isaiah 43:21. Saba kana ofii kootiif ummachuun koo akka na galateeffatuuf ture jedha. Saba kana ofii kootiif ummachuun koo akka na galateeffatuuf ture. God say, I create these people, the people which I formed for myself, that they may declare my praise. Nama simbira jiru. Say to your neighbor, uumamuun keedhaani. the purpose of your creation Waa biraafetu hin taane. is for nothing Akka isa galateeffattuufidha. but to praise God. Yoom galateeffattu sin? When will you praise Him? Ani sammaan jedhe miti. I am not saying this praise. Yoom galateeffattu hin jedhe. When will you praise the Lord? Amma dubbiin kun dhugaadha? Dhugaadha dubbiin kun. Is this word truth? Dhugaadha taanaan gaariidha garuu baay'een keessan kan galateeffattan gaafa waasinii ta'uudha. And many of you pray the Lord only at your comfortable time. Soba moo dhugaadha? Am I not right? Ayyaana galataa godhattanii sharaa diriirsitanii nama sinii lallabu faarfatu waamtanii galatoon qaba jettu. Waaqayyoon waan haa godheettu. Gaafa siniin taane hoo. Fayyaa ta'e isheen ililche tokko. When you have something, you will make a party and a feast and praise the Lord. Gaafa siniin taane hoo. But what if things are not going good with you? Gaafa sin dhukkubu hoo. What if you are feeling sickness? Gaafa gaddaa hoo. What if you are feeling anxieties or sorrow? Warra amantanarraa hafuura galataa fudhattanii galtu. If you believe today, you will go home with the spirit of joy and the spirit of praise. Nuun kiristiyaanota biyya lafaarraa wanta adda nu godhu. What makes us different from unbelievers, we Christians? Warri biyya lafaa gaafa argatanii hin gammadu gaafa dhaban hin gaddu. Akkuma isin gootan isaan iyyuu siletiifaa dhiyeessinaa waan adda addaa goonaa jedhu soba immoo dhugaadha. Nu kiristiyaanonni garuu haalota rakkisaa dhukkuba keessattis du'a keessattis maal keessattis dhaabbannee Waaqayyoon maal taana hin galateeffanna. Waaqayyo silumayyuu galateeffamaadha. Because God is worthy of praise and worship. In any season we worship the Lord. So our worship is not seasonal. Waan sinitti hima. Let me tell you something. Gaafa seexanni mana koo gubee When Satan put my house on fire, kadhachaan jiraan. I was praying. Tun kadhachaa jiru aarrii dhufee naaf fanu ennaan dasseen iyyitee dhuftee na fuutee baate gadi. Ammanii waan isaa abjuu natti fakkaata. Waan kadhachaan jira fuula kadhannaa keessaas hin baane waan isaa naan gallee wajjibbirii natti ta'e. Ennaani Israa'el na bokkee jira mucaan koo ishee durbaatiin jirtu. Ol deebi'een fuudhaa ennaan natti nammanii na qabanii balbala natti cufan. Achi dhaabadhee waan murteessa. Yoo isheen duutes awwaalee dhaqee wangeela lallabaa jedheen garaa kottamani. Isa dhugaan sinitti hima. Ennaani mucaan baateetti ennaan. Samma maal rakkisee jedhe. Seexanni sulumayyuu carqii gubdii agubduu dhaqee wangeela lallabaa jedheen ana badda garagalee ilaalle namoonni gaafa sana jiran dhugaa baateedha. Wangeela lallabuun nufe ani immoo ishee guggubuun nufe. My young girl was locked Kuntaate waggaa jaaduraan sinitti haasa'a. in the house, and I decided, saying to myself, even though this my lady shall die, I will go and praise the Lord. I will go and preach. When I decided,
I discovered that she was drawn out of the fire. Qorumsa seexana duwwaa sinitti fida miti Waaqayyo sinitti fide sin ilaala. Sometimes not only Satan, even God may test you with temptations. Test sin godha Waaqayyo. God may test you like a testing light. Qualitiin kiristaanummaa kan dhufu, bilchinni amantii kan dhufu, guddinni kan dhufu waan sana keessa galtanii gaafa baatanidha. Because the Christian maturity will be grown when you can pass through the tests. Iyyoob 23 lakkoofsa 10 yoon qorame iyyuu jedha akka warqeetti tambaa'idha. Mee tambaa jedha ayyaate. Job said in his book of Job 23:10, though I may be tested, I shall come first. So you shall come first in your tests. Warqee nama gurrarra sin taa'u, mormarra sin taa'u kun biyyoo keessaa gaafa ba'u miti. This jewelry gold Biyyoo keessaa gaafa ba'u miti. Abidda keessa gaafa darbudha. was set on your ear, not from the time it was drawn out from mud, but from the time it has gone through fire. Dubbisi Iyyoob 23:10 warqee jedhamee kan gurguramu gatii kan qabaatu gaafa abiddaan teesti ta'ee ilaalamee darbudha. Amantiin keessan gatii kan baasu jabaatees kan dhaabatu lola abiddaan gidiraan qorumsaan isa akka abiddaa saboba'aa sanaan qoramee gaafa sana kiristaanummaa emotionally keessaa baatanii haala kam keessatti warra dhaabatu, haala kam keessatti warra waaqessu, haala kam keessatti warra galateeffatu, haala kam keessatti warra injifatu taatu gaafa sana. Agofta Yesus yang bisa kasih. Afaan Oromoo sana bisa kasih. Dubbisa afaan Oromoo isaa. Haa ta'u iyyuu malee inni karaa koo hin beeka. Haa ta'u iyyuu malee inni karaa koo beeka. Yeroo inni qoree ana ilaaluttis. Yeroo inni qoree na ilaaluttis. Akka warqeetti. Itti nan ba'a. Ittiin ba'a. Ergaansii qaba ju'aaf jireenya gidduu haala rakkisaa keessa kan jirtu. Itti baata malee ittiin badda miti. Itti baata malee ittiin badda miti. Yes. This is what Job 23:10 says. But he knows the way that I take. When he has tried me, I will come out like gold. You will come out like gold when you will pass through different trials and tests. Dhukkubni baga jiraate. It's good that there is sickness. Silaattamiin humna fayyisuu Waaqayyoo barture. Because you would have not known the power of Rakkinni baga jiraate. God. Attamittiin oolchuu Waaqayyoo barture silaa. It would have been good that the sickness is. Gadi bu'uun baga jiraate. Gaafa ol baata Waaqayyoon galateeffattu waan ta'eef. It is good that there is going down because beela'uun baga jiraate gaafa quuftan Waaqayyoon hin dagattan waan ta'eef. You will know when you will up. Inna gaamaa. The greatest. Mee warri dhagaamaa jiru harka raasaa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yes. Isaayyaas 48:10 dubbisi kadhannaa tangala isa booda. Kas jedha maqaa gooftaa. Baay'een keessan cinqii rakkina keessa jirtu har'a nan ilaala addunyaa fuuraa keessatti. Ittiin baddu miti mana barumsaa Waaqayyootiin. Har'a yeroo boo'ichaa gaddaa yoo ta'e yeroon galataa jira fuula kee dura. Kas jedha. Kunoo akka meetiitti yoo ta'u baate iyyuu. Kunoo akka meetii yoo ta'u baate iyyuu. Si qulleessuudhaaf. Rakkina akka ibiddaatiin. Ani si qoreera. Ani ofuma kootiif jedheen kana godha. Kana nan godha. Maaliifan maqaan koo akka balleeffamu godha. Godharee hin gaadhees ati warqeef meetii miti garuu akka nama warqeef meetii qoruuttan rakkinas akka ibiddaatiin qoree si ilaale. Macaafni akka jedhu Efreem qixxaa gara galcha badeedhaa jedha maxinoon gara galle beektu gar tokkoon gubataadha gar tokkoon bukoodha akka hin jaanneef bukoodha akka hin dhimneef gar tokkoon gubataadha. Kiristiyaanummaan keessan in ilaalamne yoo ta'e akka Efreem kana qixxaa gara galcha bade taatu. Waaqayyo garuu akkasiin qixxaa gara galcha bade hin taaneef irraanis jalaanis bitaanis mirgaanis
test isin godha. Gaafachii baatan isin saba kooti isiniin jedha Waaqayyo. Isin immoo ati Waaqa kooti Waaqa guyyaa rakkinaa Waaqa na oolche. Waaqa sana fayyise sana gargaareet. I will read the English. This. Behold, I refined you, but not as silver. I have chosen you in the furnace of affliction for my own sake. For my own sake I will do it. So God may test you for his own sake, not to destroy you. Because the more you pass through trials and tests, the more shall you refine like a refined gold. The Bible says about Ephraim. Ephraim is unturned over bread. Unturned over bread uses for nothing. But if you are well cooked, you will be useful for everything. God wants to you to, that is why he let you to pass through different trials and tests. Kanaafi haala kam keessa dhaabbannee Waaqayyoon maal ta'utu nurra jira? Galateeffachuu, waaqessuu, ameen, gammaduutu nurra jira. Haalli nu keessa jirru dhuma keenya miti. Nama simbira jiruun haala tamma keessa jirtu dhuma kee miti jedhaanii. Waaqayyo har'aa kee miti borii kee beeka jedhaanii. Eeyu kan kanatti amanu. Eeyu kan kanatti amanu. Okay. Your joy should not be seasonal, because your seasonal situation will not determine your destiny. Rather, the affliction you are suffering from today is seasonal. God knows your destiny from today, and your destiny will never ever look like today. Nui uumama keessa adda godheen uume Waaqayyo maaliif akka bifaaf akka fakkeenya isaaniitti. Garuu Waaqayyoon kan waaqessu kan ulfeessu nu duwwaa miti. Uumamni kun hundi nu afaan isaanii hin beennu. Hin beennu malee hin waaqessu. Hin ulfeessu Waaqayyoon. Iyyoob 38 lakkoofsa 8 yeroo Waaqayyo Waaqaaf lafa uume gara barii jala urjoonni hin faarfataniidha. Warri Waaqarraa ilmaan Waaqayyoo jedhamu immoo isaanitti taasisanii sagalee guddaa dhageessisan jedha. ወደ ንጋት አካባቢ ከዋክብቶች ዘመሩ ወዳ እንፋርስ ኡመም እንሰገድ ኡመም እዋቀስ ኡመም ሃሌሉያ አርከም ርጋው ልፎዳ ከነቦዳ ጃጄራ አርገሙስ ዳበሙስ ታውስ ታውባቱስ አፎሪ ገለታ ጋራ ከነረጅሩ ስኒ ወጅን ሀገል ወጃጄራ May the spirit of thanksgiving follows you wherever you go. አፎሪ ገለታ ስኒ ሃርገቶማ ካሲ አጃጄራ Isina dhaalu ajajeera. Isina dhuunfatu ajajeera. Ila waan siniin jedha. Let me say something. Uneetaan የሚቀይር ምስጋና. Thanksgiving that will change your situations. Uneetaan የሚቀይር. That shall transform your situations. Haala ati keessa jirtu kan geeddaru afurri galataa gara kee dhufu. Humna dhiiga Yesuusin. The blood of Jesus Christ. Ola qalameef galanna ta'u. Ola Waaqayyo ola qalame ola araaraaf galanna ta'u. Ulfinni Waaqayyo waaqarratti, finni Waaqayyo lafarratti, macha Waaqaaf lafaa duratti teessoon isaa galataan ola jedhu. Teessoon isaa ililleen ola jedhu. Hallelujah. Hallelujah. Wow. Glorified be your throne upon heaven and the earth. Larabasenda labakrodia nanamas oda labaradia. Oh, ola Waaqayyo. Lamb of God. Ola Waaqayyo. Lamb of God. Ola Waaqayyo. Galanni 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 galan. Ulfin sifato. Teessoon kee galataan. Ola jedhu. Macha Waaqaaf lafaa duratti. Aarsaan galata kee ammayyu hola ka'u. Holakau, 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 holakau. Nu olchiteetta, nu gargaarteetta. Akka biyyi lafaa jedhan nurratti hin taane. Ati garsee keenyaaf garee keenyadha. Hallelujah! Siyaa galatu Yesus. Siyaa galatu. Siyaa galatu. Oh, dhuga ba'umsa guyyaarraa tureef siyaa galatu. Warra du'aaf jireenya gidduu galteef, warra uleeyyumaarraa cabsiteef siyaa galatu. Arras warra fayyan kanaaf siyaa galatu.
warra eebba biraan fudhatanii gala kanaaf siyaa galatu ergamaa lakkoofsan qabne gubaa'ee kana keessa galeef siyaa galatu balbala araara kee banamee jiruuf siyaa galatu siyaa galatu irree kee diriiree jiruuf siyaa galatu ክብር ለመድኃኔዓለም ይሁን ሎራባ ሴንዳ ላባ ክሮባ ጋንትሮባ ሴዲያ ሃሌሉያ ክብር ለስሙ ይሁን ሃሌሉያ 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 ወረገራሳኒ በነኔ ጅራን ከነረት በዚህ ዘይቲን ገለታ ሀዳንገላዋም ከፈቱ ላይ ይፍሰስ የምስጋና ዘይት ይፍሰስ በጌታ በኢየሱስ ስም አጎርታ ኢየሱስ ክርስቶስ ይነቀንገለው ኦ ዘይቲን ገለታ ኮራባ ሼላ ባራዲያስ ሃሌሉያ አፎራ ገለታ አፎራ ገለታ አፎራ ገለታ ጅሬኛ ከፍ ማነከ ሃርገት ሕይወታችን ያግኝ ኡምና ዲጋ ኦልቻን በክርስቶስ በድ ሜገለተ ገርገርን ጭነ ፍዳማዩ በደሙ ጉልበት ዋው ዋው ኖራታ ሃሌሉያ praise the lord ማልታት ነርኩባ ድደኮን ነርኩባ ነርቪ ሚልኮን ነንሶቾን አካባን ነጨቤት አማ ዱኩባን ጅራ አሞን ዱኩባ ደንዳን ጅሩ ባይነ ዱኩባ ማታም በሚላት from the crown of your head አሜን ሬፈ ኢየሱስ ክርስቶስ አሜን the healing power of Jesus Christ ስማዶ ጀጀራ receive the healing power of Jesus ሴሊ ሃራ receive new cell system ነርቪ ሃራ receive new nerve system ቢሂን Hi! ሲቻርጀ ሴራ ብዳን I set you charged by the fire of the Holy Spirit. ሂን Viewers on the screen, this brother has been suffering from chronic nerve sickness for a long time. And the chronic ቢሂን feeling the pain for ማታም በሚላት ተብድስ ይቀበራ the fire of the Lord has located you. አሜን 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 The Holy Spirit is running the procedure. ሂን Receive your healing right there for the distance of the barrier. ማይት ነም ኦፍ ጂሰስ ክራይስት To locate you right there, sir. The man is totally out of his conscious, experiencing the divine encounter. Keep on watching the reaction of the Holy Spirit. እና ይላል Look at me, brother. ማልታት ያ What happened? ማታኮ ከነ ቀባር ሀርከኮ ማታኮ ከነ ቀባር አካዋን ሶኬት ነቀበ ተቀባመ ጀ ማታንኮ ቲፍ ሚልኮ ቀባማላም አካዋን ማለቀበ አካዋን ቀባማላ ኪኮ ማታንኮ ተቾን እንደው ማልቱ ሲቀበ ዋና ቀበን ቤኮ ቀባማላም He's saying, I'm experiencing unusual power over my... ጮቦን ከሲ ዲፈሜራ አሜን you are free አሜን rise up hands. yes The man of God has declared to him the forgiveness of sin by the power in the blood of Jesus Christ. ጀደ ፍላል Bend down and check yourself out. ታይ ከይ ፍላል Sit down. ከይ Viewers, you were unable to do this for the last 2 minutes before the ministry of the Holy Spirit. And the Holy Spirit is yet perfecting his healing. ማልከ Kalanisi bato bako na manakoti. ዋጅራም And the screaming for thanksgiving, and the man is celebrating, running here and there in the front of this congregation. Look at them, sir. They are both celebrating together. ናላል አማ ማልቱ ሲከሰረር አሞ ዋን መከብሻን አብደ ብሻ ዋ መከሲ ወለ ከተደረ አብዳ ብሻኒ አብደ ብሻንስ ቀበንስ ጅራ ወንተ ከጉቡስ ድረ ከተደረ
amma waayyuun jiru. Bara bara. Amen. He was saying during the ministry Ini time, kamera. something like an usual Ani power bilisa bahe. was flowing down my body. Amma birakkattan dhibee kana. Ji'a lama. Erga ji'a lamaatiin nan ciisa. Ani erga ji'a lamaatiin nan ciisa hospitaala dhaqee anis ogeessa fayyaati. Hospitaala tokko iddoo tokkotti riferii na godhanii achiis immoo gara Phaawulositti riferii ta'e. Ani immoo Phaawulosiin naqu waldaa araaraa dhaqeen akkuma namni kan biraan Eessaa hojjetta? Hospitaala Begii. Arrammoo hospitaala Yesuus dhuftee baga nagaan dhufte. Amen. Amen. He was saying Amen. even a physician Harka keenya walitti buufnee jabeessinee galateeffannaa. referred from Becky Hospital to St. Paul Hospital. Baay'ee gammaddaati manaa kun. Thank you. The Holy Namni Spirit Waaqayyoon naa galateeffadha. intervened Amen, their case. amen, amen. Addina kana naadhaa kana na inni jalqaba na qabees kana rukutee Kenna harka kee. Kaa erbaa manaa keerra. Dhayi. So majesty, power impartation in a peace ministry. Raajii keen kukkutiin achii dhaqee fuudhii ilaalamii kottu wal bira qabee dhugaa ba'e. Amen. Come, go see a doctor and come back for thanksgiving and testimonies again. Isaan kun mucuca lafee duddaa dhukkubsatu erga na qabee torban shanidha jedhanii Gambeellaa dhufanii amma Finfinneetti godhanii jedhanii hojjechuu gajjechuu taa'uu danda'u. Keep on watching to the screen again. This brother has been suffering from backbone slippery and he was Mataan mamiillaa tumni Waaqayyo gooftaa maccaasitti Amen. dhufe. Gambela. Deemeera si keessaa. You are free. You are free. Kaya St. deeme, Paul kaya deeme. Hospital, Addis Ababa. And the Holy Spirit is intervening his case right now through the hand touch of his prophet. Yeah. The man is checking out his restoration again. And to God be the glory. Look at him how he is celebrating. Amen. Labsaa deemaa. Amen. Ani fayyeera. Confessing. Ani fayyeera. I am healed. Ani nagaa ta'eera. I am made Ani well. bilisameera. I am set free now. Yaa galateeffannaa sabni Only Waaqayyo you ani to bilisameera. Maal taatu? Amma maal taatu turte ati? Yeroo ergias teesse maal taatu? Na dabkisiisa. Na dabkisiisa na kirkirsiisa. Qoy Na qabames mataan ko. to'annaa jala galeera. Waggaa furguuteera na dhukkuba jechaa ture. Dhukkuba deddeebi'aa ture mana yaalatti altrasaawundis ka'ee kun isaa cogaarradhaan kun isaa immoo narviidhaan waan isaa wallaalee achumaan as fidee dhufe waldaa araaraa na geessa naan fidee dhufe. Maal keeti? Obboleessa kooti. Tiqame maayikee keessaa iyyi baya furii dukkanaa kun. Your spirit of the darkness, scream out and release Mataa him. amma miillaatti abiddi si qabateera. I set a fire on Abiddi you. inaaffaa Waaqayyoo mataa amma miillaatti si qabateera. From the crown of your head through the Sinan jedha nail of ergamaan dhukkubaa ergamaan seexanaa. your feet. The name of Jesus Christ. By keessa maqaa gooftaa Yesuusiin. Qisfetiitu dhaye. There was this brother was suffering from medically diagnosed sickness Baay'ee called keessaa nerve issue afurri and narvii. gastric. Be out. By keessa. Without kaustu. Baay'ee seexanaa si ajajeera. Anta Satan. Without kaustu. Deemi maqaa Yesuus ilma Waaqayyootiin. Baay'ee keessaa. Hit the kaustu. Hit. Si keessaa deemeera seexanni. yaa agaanant kaustik hiduan. You are free. Natsana. Kai. Tanas. Rise up. Nagaan siif haa ta'u. Salam lante ihun. Nagaan siif haa ta'u. Amen. Amma maal taata? Menang. Na keecha yaa. Eh? Na keecha yaa. Si keecha yaa. Waan Kaus aktiiviti kifas hoyi. sasailan. Si keecha yaa. Viewers, keep on watching to hear him again. Mano.
He was saying, Malo duubattiin jedhuun. unusual power was Malo naa galateeffadhaa. Gaddooddaan hin flowing bu'in gaa. down my body. Malo. This is how he is confirming his restoration. This physical exercise is not for vain. Kai. Waan akka maalis si keessa yaa'ee? Akka bishaan na keessa yaa'e. Waan akka bishaan na keessa yaa'e. Si keessa yaa'e. Karaa kam yaa'e? Dugda koo keessa. Dugda kee keessa. Na ilaalin jedhee. Sirraan gallee am? Sirraan gallee? Si keessa? As the ministry was going on, something was flowing down my body. Biyyi isaa eessa? And that's what the healing power. Shawali ta'aanaa jiree. That's what the healing power of God moving down his body, You are free. restoring his hands. Malo anna furame. Malo Waaqayyo naa galateeffadhaa. Malo. I am sorted now. I'm really sorry. Unable to believe to the miracle he had because he knew. You know it how he has been suffering from the burning. Bila kana lana rom. Maaliif rommitu? Romma milichet. Yoomii kaasee? Alani jedhu romma. This father has been shaking like this for the last 10 years because of Seexanni the dulloomaan dhukkubni dulloomaan baay'ee keessaan. medically unknown reason. Amen. You are free. Kaadema. Man of God was rebuking that spirit of sickness, Baba kaadema. all the spirit shaking him. Hin qabin. Deemaa qaxxadaati. And man of God is encouraging him to take steps. Natta garagash. Kottaa babba. Deemaa ma qaxxadaati. Walk up straight now. In okkolinaa qaxxadaa deemaa bilisaa miilli deemeera. You are free. That pain is gone out of you. Kaleen na dhukuba. Garaan na guba. Harkaan na canna qaabala. Jedhe ofii migaam. Ateenya dheen. Come on. Afura wal makaadha. Iyyi keessa baydhi. Hiyyi bayi. You confuse the spirit. Mix the spirit. Rise up. Get out of here. Never ever will you return to here again. Nakkasii seexana kiristaana ta'edha. Na laale buleet. Sister, look at me. Humni du'aa si keessaa deemeera maqaa Yesuusiin. The power of death is gone out of you. Kai. Rise up. Stand up. She was saying, I was suffering from moving my stomach for a long time. You are free. Be healed. Aish. Look at him. This man is celebrating, running here and there. Be healed. Calling you to join him in the celebration. And also ministering to this Be brother. healed. The control of the Holy Spirit. Kai dhaabadhu. Be on your feet. Be on your feet. You are free. Belisa, Hodheera miilla kee humna dhiiga olichaan. I meant out this your broken leg. Hodheera miilla kee humna dhiiga olichaan. Your fractured leg bone. I meant. Sibiila si keessa jira. Dacha udide kiraanchiin deemaa ture kiraanchiis na gachisiise amma na dacha udide waaqayyo hin danda'e tan dhufe. Sibiila keessa jira. Eessatti yaalamaa turte? Alarti. Alert. He was saying I was You are free. being treated Amen. at alert Amen. hospital. There is a metal fixed in it now. The man of God has declared the freedom to him, and the man is checking himself out. His sister is also. Koi. Minaan nyaatte beektaa? Minaan. Nyaadheen beeku. Dhaqee dura minaan nyaadhu kottu kaaffee dhaqee kottu. Beekna kee minaan nyaadhu kottu. Man of God is suggesting here to go to church's cafeteria Dhaqee nyaadhu kottu. and eat, for she was eating nothing for a long time after she experienced the sickness.
Minanya attentalo. Eno. Deema masillala. Keep on watching. This sister Rakkina buddeenaa It is tinni sinolii sister gadi that- si mooqaa jiru. was healed Yeah. as the prayer line was going on. And the man of God sent her to church's cafeteria to eat and come back. And Sini she's galeera. walking up straight. Yesuus du'aa kaaseetu buddeena kennaa fi jedhe. Maal taate? Obboleettiin kun dugda ishee dhukkubaa ani barsiiftuudheetti danda'ee dhaabadheen barsiisutti cinaacha gara bitaan immoo ciisuu hin danda'u harki koo kun immoo lawwaasaadha jetti. The sister had been suffering from backbone pain for a long time again. Unable to Matamma bend down. miillaatti abiddi si qabateera. Marrummaan kee irratti abidda. Sammuu kee irratti abidda. The mighty name of Jesus Christ. Be healed. Man of God is calling fire from heaven upon that Be healed. sickness over her stomach, over her side ribs. Abiddi si qabateera. Fire is on you right now. Abiddi si qabateera. Sat taqaxaaxloብሻል ሳት ነዶብሻል Be healed. Abiddi inaaffaa Waaqayyoo matamma miillaatti si to'ateera. የእግዚአብሔር የቅናቱ እሳት Bayi ተቀጣጥሎብሻል afurri dhukkubaa keessaa. Bayi seexan. Bayi keessaa. አጋንንት ውጣ Bayi hin jedhe. አንተ አጋንንት ውጣ Bayi hin jedhe. ባይ get out of here Out. ባይ ኬሳ Out. ባይ ኬሳ Si'oolitti gadi bu'i. go to hell fire Cubbuun keessii dhiifameera you are free. Ka'ii dhaabadhu. Maal taate am? ምን ሆንሻው Harkoo kana na qabeera. Na gubaa jira. Akkasi gubuuf malee akkasi wajjin walii galuuf sirratti hin waamne silas. Amiin. You are she free. was experiencing unusual burn Maal keeti? Haadha manaa keeti. Maal taate ati manaa keeti? Yeroo baay'ee waggaa 5 ta'a dugdiin dhukkuba. Atoo. Narraa buqqa'uufi kuni. Narraa buqqa'uu fi gudii keedha. Harkarraa she is kaa'e. saying unusual power is pulling me up as if it is about to be uprooted. You are free. She is experiencing the power of God. And that is not the uprooting power. Yaa fayyeera. Now, Hallelujah. she's saying, I am healed. Making a shout of joy. Galateeffadhaa ni fayye. Yesuus gooftaadhaan fayyeera. Hallelujah. Confessing. Yeroo tokko yeroo humni Waaqayyo gooftaa maccaa itti dhufu yookaan bifa biddaa yookaan bishaan bifa adda addaan qaba inni. Du'aan jira harkanarraa baasaa jedhaa waa biraan natti dhufe. Isa ajjeesu miti isa fayyisudha. Booshaappee hojjechuu barbaadde eegam. Yesuus harki koo hojjeteera. Duddi koo fayyeera Yesuus. Hallelujah. Naa galateeffadhaa Waaqayyoon hiikameera maqaa She's saying now my Ka'e mi'aati. Eessaa dhufte? Finfinnee hojiin kee maali? Tajaajilaadha. Tajaajila kottas. Eessaa taa'elta? Shawa meedaa. Ati maal hojiin kee? Kaampaanii dhuunfaa irra qacaramee hojjedha. Come on. This is the demonstration of the power of the Holy Spirit. Hojjetaa mootummaa. Hojjetaa? The mighty name of Jesus Christ. Working with the hand of his prophet. The mighty name of Jesus Christ. Jabasate maqagof ta Yesuusin. The mighty name of Jesus Christ. Ayal bahono bagita Atamma maal taate? Yesuus. Humna wayii natti bu'e. Waan akka maalii? Na keessuma dhangala'e. Seen ati maal taate? Inni keessa darbe. Abidda si keessa darbe. Ati immoo maal taate am? Humna wayii na dhiibe. Si dhiibe. Ati okay, hojiin kee maali? Hojjetaa dhuunfaadha. Hojjetaa dhuunfaadha. Ameen. Asino. Ambo. Yeah? Ambo. Hambo. So Ambo. Yay! Ato. Arsi. Come on. Yay! Asino Baba. Yay! Hey Baba. Hey! Tokko qilleensa natti bu'e. Tokko abidda na qabate.
Tokko bishaan tuna kee darbee. Tokko na dhiibee. Is money. Yeroo akkas ta'u humni Waaqayyoo fayyisuudhaaf dhufa malee isin balleessuuf dhufa miti. Amboo kaa. Sister from Ambo, rise up. Stand up. Kaan jedhe. Stand up. Amma maal taate? Nagubee. Maal keessan? Haadha manaa kooti. Haadha manaa keessan. Baabba sinis achi dhagaa. Jaartii keessa furamaa jira ganaa keessa iyyee baaqoo dhiisi. Itti ka'eera amma. Itti ka'eera. Booda layya'u. Maal taatan hin mamma? You are free. Bilisa. Kai. Stand up. You are free. Bilisa. In the name of Jesus Christ. Heal. Maltat. Mighty name of Jesus Christ. Be healed. I go tie Jesus Christus in fish. He come here. Be healed. Fish. Fish. Amen. Amen. You are free, you are free, you are free. Atis fayyistanit, bilisa baatanit. Maltat. Qadaaddi cabee operation ta'e. Abiddi mataa kee miilatti si qabateera. Hallelujah. Be healed. Hallelujah. Abiddi mataa miilatti si to'ateera. Amen. I have taken a control over you. Crunching kan kee miti kana booda. This scratch is no more yours. Hallelujah. Ani fayyera. Maal gochuun dandeessu duraan? Gadi jedhee ol jechuun danda'u. Ji'a lamaaf. Amma kunoo fayyera Waaqayyo na gargaareera. Naa galateeffadhaa fayyeeraa jedhu. Galateeffadhaa. Come on. Okay. You are free. Ani fayyera. Hallelujah. Ani fayyera. Ani fayyera galateeffadhaa. Hokkoluu na feera. Ani of dandeera. This man is confessing. Guyyaan naa dhufeera. He's healing. Ani bilisa ba'eera. Naa galateeffadhaa. Galata fidaa gooftaadhaaf sabni. Calling you to join him and celebrate. Maal gochuun dandeessan duraan? Dura gadi jedhee ol jechuun danda'u. Ammamiif? Jiijaaf. Dhibee maalii ture? Diiskii. Ammoo maaltu ta'e ergisinii kadhatame? Amma nan fayye. Mee laalladhaa kan mirkaneeffadhaa gad jedhaa ol jedhaati waan dura hin goone hundumaa. Nagaa kooti. It was very mass healing. Many people were confessing their healing after the encounter of the divine touch. Maaltu ta'e jireenya kee irratti? Fayyina nan fayyee. Duraan maal hin gootu? Gadi hin jedhu. Ammamiif? Waggaa tokko. Ammoo mee laalladhu kan And mirkaneeffadhu. this sister was saying for the last 1 year I was unable to do. Be healed. With such a physical exercise, confessing and calling you to join her and celebrate. And this is again another divine procedure going on. The Holy Spirit is running this massage to the man that was chronically fractured over his hand. Be healed. Fish! You are free. You are free. Will never be barrier to the healing power of God to locate you right there, sir. Thank you. Yeroo muraasa booda bilisa ba'uu kan qophaa'e eenyu? Who is ready to be delivered Waan kamirraa'u? from any form of Iyyumarraa, chain, dhukkubarraa, sickness, rakkinarraa. poverty. Bilisa ba'uuf kan qophooftan meeqan keessan? How many of you are ready? Maal ta'e? Fardarraa kufee. After the ministry of the Holy Spirit, The mighty name of Jesus Christ. this young boy who was fallen from Be horse healed. as he was riding the horse and had a chronic injury over his The leg. mighty name of Jesus Christ. The man of God is ministering to him by the power in the mighty name of Jesus Christ. You are free. Melissa, Kana siraan jedhee akkuma qorichaa fi barfeedhaa kennanii jechuutti dhiyeessan. Na ilaali. Humna dhiiga walichaan by the power in the blade of the Lamb, agartuun kee ammaa kaasee iddootti deebi'eera. your sight is restored. Ameen.
Humni si keessatti biqile kun bishaan ta'eera. Amen. Power of growth. I declare it is melted. Be healed. Amen. Be healed. Amen. Be healed. Amen. You are free. Amen. Humna dhiiga holichaan. By the power in the blood of the Lamb. You are free. Bilisa baatetta. Maal takkasii godha? Waggaa kudha sadii. Madaan kun maqaa Yesus Kiristoos ilma Waaqayyootiin miilla haaraa fidii kottu. Madaa waggaa kudha sadii kun ji'a tokko takka sirraa ka'u ajajeera. I command you to cry out within a month. Take the power of God. Randalaba sandalaba kondalaba radia. Has been suffering from chronic You are free. for Nalal. the last 18 years. You are free. Bilisatis. You are free. Atis bilisa. Maal taateet? Drug? Suusii qorichaa kan sammuu Suusii qorichaa. Qoricha kana malee jiraachuu hin dandeessu. Sana malee jiraachuu hin danda'u. Qoricha maalii fudhatta? Tiraamaadoolii injekshinii fudhadha. Tiraamaadoolii. Tiraamaazoon. Guyyaatti hammam? Guyyaatti 10 fudhadha ampulii 10. Ampulii 10 fudhadha guyyaatti overdoosii jechuudha. Yoo sadhiifte oo. Yoo sadhiise humna hin qabu lafaa ka'uu hin danda'u najoon jessaa na kuffisaa. Deemi keessaa seexanni. Your Satan, get out of here. Seexanni qorichaa keessaa deemi. Out! Spirit of tablet. Out! Bye, Kessa. Afura keessee sadii bakkeetti baasi. Spirit of drug. Thank you. You are free. Be healed. Thank you. Thank you. In the name of Jesus Christ. Maqaa gooftaa Yesus Kiristoosii. You are free. Bilisa. Come on. Maal ture anke? Bismaaratu jakoona waraane. Argaan jiru jikoonni bitaan. Yoomsi waraane bismaar? 14 kamisa darbe. Ifa biyya lafaa arge. See the light of the world. This brother had a nailing over his eye and a chronic injury over his. Omni cancer is keessa du'eera maqaa Yesus Kiristoos ilma Waaqayyoon. Power of cancer is dead. Cancer is keessa du'eera. The power of cancer. Omni cancer. The power of cancer. Omni cancer hit. Fight out of you. Ammamiif. Bultii 14 ga'eera baay'ee rakkadhe. Maaltu keessa si waraane? Bismaaratu panaxxaree deebiina waraane. Kottu. You were saying for the last 2 weeks I was not seeing Agartuu kana waan deebifteef. anything. Galanni si haa ga'u. I thank you. Ratiina haaraa. You have restored this sight. Seexanni bismaaraan ija kee jaamse sun si keessaa ba'eera. Spirit of blindness is gone out of you. You are free. Amen. Qabija keessa fayyaa. Meeqa kun? 5. Kunoo. 1. Kunoo. 2. Kunoo. 3. You are free. Amen.